Dr. Ayman Rushdii Suweediidha. Juz'ii jalqabaa darsii tokkoffaadha. Mata duree sifaata huruufaa tan faallaa hin qabne irra jirra. Sunirraa darsii dabarte irratti sifa qalqalaadhaa laalleeti turre. Qalqalaadha jechuun akkuma dubbannee dabarsinetti akka lugaatti alharakatul idxiraabiyyaa jenneeni. Akka ammoo isxilaahaatti ikhraaju harfin min huruufi almuqalqali qubee silaa agartee qalqalaa godhamtu san baasuudhaa jenne haalata sukuunihi yeroo isiin sukuunaa بالتباعد بين طرفي عضو النطق دون أن يصاحبه شائبة حركة من الحركات الثلاث osoo wanni takkalleenu wanni jala ya'a ta sila agartee harakaa sadeen irraa taate takkalleen osoo ittiin ida'amne qubee qalqalaadhaa yeroo isiin sukuunaa tabaa'udaan baasuudhaa jenneen jechuudha. Iddoo isiin irraa baatu san lamaan addaan fageessuudhaan baasuudha jennee dubbanne. Akkasuma qubeen qalqalaatilleen qubeelee shan tahuu dubbannee turre. Jecha quxubu jaddin jedhu keessatti kan wali qabame jechuu qubeeleen sun shanan. Qaaf, jiim, daalii fi akkasuma xaa, baa qubee shanan tana tahuu isii laallee turre. Qalqalaan tun ammallee akkuma dubbannee turretti sadarkaa lama yookaahuu maraatiba lama bakka lama qoodamuu isii laallee turre. Qalqalaa guddoodhaa fi qalqalaa xiqqoo jennee qalqalaan guddoon tan akkami jennaan qalqalaa hoggaa qubee qalqalaa qabduu irratti dhaabnu argamtu qalqalaa guddoo jennaanii jenne. Inda alwaqfi ala alharfi almuqalqali jenneen hoggaa qubee qalqalaa qabdu irratti dhaabnu qalqalaan argamtu qalqalaa guddoo ja'amti. Qalqalaan xiqqoon ammoo qalqalaa hoggaanii fi qubee qalqalaa qabdu san jecha walakkaatti yookaahuu jecha lama jechoota adda addaa lama walakkatti kan dhuftu yoo taatu taate qalqalaan akkasii suguraa jedhamti jechuudhaan dubbannee turre jechuudha. Har'a sifa faallaa hin qabnerraa tan sadeessoodhaa sifa liini laalla. Sifti liin tun maal jechuu? Sifa liin jechuun hiya sifatun isiin sifaa je uxliqat ka dubbatamte ala alwaawi walyaa'i waawii fi yaa'i irratti kan dubbatamte je sifti liin tun. Assaakinatayni waawii fi yaa'iin sunuu tan sukuuna qaban isaan lachuu jechu. Almaftuuxu maa qablahumaa kan qubeen isaan lamaan duraa fathaa qabdu jechu. Waawii fi yaa'ii sukuuna tahan irratti sifti liin ja'amtu tun dubbatamte. Yeroo waawii fi yaa'iin sukuuna qabaatanii qubeen isaan lamaan duraa fathaa taate jechu. Maaliifi isiin tun liin yokaahu laaftu sifa laaftu jechuudhaan dubbatamte bisababi suhuulati jaryihimaa sababaa dabruu isaaniitii fi makhraja isaanii keessa laaftutti dabruu isaaniitiif jecha waawii fi yaa'iin kun hoggaa isaan lamaan duraa fathaa qabaatanii isaan sukuuna qabaatan laaftutti bakka irraa bahan san keessa osoo namatti hin ulfaanne dabruu isaaniitiif jecha sifaliin laaftu sifa laaftuu ja'amanii yaamaman jechuu qubbeen lamaan tun. Isiin sun akka fakkeenyaatti khawf hoggaa jennu khawf waawiin sukuunaa qubeen isa dura jiru fathaadha. Fakkeenyaaf khawfiin kun jechuudhaaf nama tokko irratti hin ulfaatu laaftutti osoonii fi afaan kana keessatti dhiphina tokko yookaahuu rakkina tokko yookaahuu ulfina tokkotti hin sababeessine laaftu afaan kana keessa sii baha. Tanaafuuhi sifa laaftu jechuudhaan sifa liinii jechuudhaan isa kana moggaasani jechuudha. Khawf, khawf akkuma san qawm, qawm hoggaa jennu qaafiin fathaadha waaw ammoo sukuuna. Kanaaf waawiin kun harfii liin jedhama jechuudha. Albayt ammallee yaa'iin sukuuna qubeen yaa'ii dura dabarte fathaadha. Albayt hoggaa jennu yaa'iin tunilleen laaftu baati laal. Albayt namatti hin ulfaattu afaan keessatti rakkina tokko sitti hin fiddu laaftuma baati. Kanaaf sifaliin jedhamte jechuudha. Quraysh ammallee fakkeenya biraati kanii fi qubee Yaa'ii sukunaa kan isiin duraa fathaa takkaahu qubee liin jechuudha. Kanaaf sifti liin tun insha Allah fakkeenyotaa fi yookaahu murteelee adda addaa tan isii tanaa waliin wal qabattee dhufuudhaaf jiraattu hedduu keessa dhufuuf teessi. Kanaaf ati amma bakka kana jabeeffattee qabuudhaaf teessa, qabachuudha qabdaa jechuudha. Maddii keessatti illee si dhufuuf jiraatti. Akkasuma gaafa waa'ee raa'ii qaraanullee yoo kan yaadattan taate, raa'ii qallatu keessaa tokko kan dubbanne raa'ii sukuunaa kan yaa'iin liin dura dabartee jennee turre. Yaa'iin liin sun isii tana jechuudha. Yaa'ii sukuunaa tan qubeen raa dura qubeen fathaadhaa dura dabarte. Aywa. Akkaataa kanaan isiin harfii liin jennuun tun hukmiilee biraa ta biraa hedduu irratti illee seenuudha malti waan taheef sirriitti jabeeffadhu jechuudha. Sifataan caalallee jabeessii qabadhu, maaliif bakka biraatti illee itti fayyadamta waan ta'eef. Maddiilee keessatti illee itti irraa dubbachuuf jiraannu waan ta'eef. Kanaaf sifti sadeessoodhaa tan sifa faallaa hin qabnerraa laallee turre isii tanaa jechuudha. Sifti itti aantu sifa faallaa hin qabnerraa tan afraffaadhaa al-inhiraafu, dabiinsa jaaniin. Inhiraafa jechuun maal jechuudha? Al-inhiraafu, inhiraafa jechuun huwa maylu sawti al-harfi, inni dabuu sagalee qubeedhaatii je. Inhiraafa jechuun dabuu sagalee qubeeti. Maaliif dabdi sagaleen qubeedhaa tun? Li'adami kamaali jarayaanihi, li'adami dhabamuu kamaali guutomminni jarayaanihi, yaa'insa makhraja isaa keessaa guutomminni dhabamuudhaaf jecha hi sawtiin dabdii je. Inhiraafa jechuun dabiinsa sani. Wanni sagaleen harfiidhaa dabduuf waan karaa keessa yaatu kana guutuu guutuu banaa hin arkanneefi jechuudha. Wanni karaan keessa yaatu kun guutuu guututti banaa hin tahiniifoo bisababi i'tiraadi lisaani, waan labbaa galuu fi arrabni xariiqahu, karaa silaa qubeen sagalee isii ittiin baafattu sanirra waan arrabni duratti karaa labbabbahuuf jecha sagaleen karaa ittiin baatu san guutuu guutuu hin arkanne. Karaa biraatiin yaa'uu isiitiif jecha karaa silaa yaa'uu qabduunirraa karaa biraatti dabuu sagalee kanaani inhiraafa ja'anii jechuudha. Sifti inhiraafaa sifa karaa silaa qubeen bahuu qabduun kanarraa karaa biraa gortee bahuudhaaf sagaleen qubee osoo hin tahin sagaleen jechuudha. Karaa isii jijjiirrattee bahuu saniini maal ja'an? Inhiraafa ja'anii jechuudha. Wanni sagaleen karaa bahuu qabduun irraa karaa biraatti garagaltuufis waan karaa baatuun guutuu guututti hin qabneef. Karaan baatuun hoo maaliif guutuu guututti banaa tahuufii dhabe jennaan arrabaa karaa dura cufaa jechuudha. Qubeen inhiraafa kana qabdu, sifa karaan silaa agartee sagaleen isii dabuu tana tan qabdu qubee lama. Wa harfaahu allaamu warraa jedha. Qubeen isaa lamaan laamii fi raa'ii jechuudha. Akkuma amma dura makhraja keessatti illee dubbannee turre, raa'iin hoggaa qara'amu akkaataa kam taha afaan kana keessatti arrabni? Raa'iin hoggaa, laamiin hoggaa qara'amu hoo bakka irraa bahu san akkaataa kamitti baha kan jedhu inhiraafa qabaachuu isaa gaafa makhraja qaraanu irraa xuyneeti turre. Akkasuma sifa beeniyyaa keessatti illee jara lamaan kanarraa xuyneeti turre yoo ka yaadattan taate. Sagaleen qubeedhaa cuftinuu wirtuu sagalee tan fagoo laagaa yookaan laagaarraa gama xumuraa jirtu sanirraa hi oomishamtii jenne. Sagaleen tun jalarraa deemtee hoggaa ol dhufte bakka qubeen irraa baaturra hoggaa dheeyte, yoo karaa baatuun arkatte kallattiin karaa alaa gabbaati. Yoo karaa baatuun hin qabaanne achitti hafti. Yoo karaa baatuun mogga takkaan qabaatte hoo moggaa qabdu saniin baatii jechuudha. Sunirraa amma qubeen tun lamaan warra karaan silaa itti cufamee guutuu guututti osoo hin tahin karaa biraatiin banaa arkatee boosanirraahi. Laamiin fakkeenyaaf sagaleen isaa jalarraa dubbatamtee hoggaanii fi ol dhuftu bakka laamirraa bahu hoggaa geesse qubeen jechuu sagaleen isii laamiin kun karaan duratti cufaa taha jechuu. Bakki laamirraa bahu yoo arrabarraa gama afaanirraa gama gubbaa kanarraa as tahe, fakkeenyaaf kuni arraba yoo ka ta'u taate, arrabni akkanatti karaan guutuu guututti sagalee jalaa dhuftetti karaa cufa. Hogguu karaan akkanatti itti cufame sagaleen tun moggaa gamaan karaa gamanaatii fi karaa gamanaatiin facaatee dabdee yaati jechuudha. Dabiinsa sagaleen qubeedhaa asii fi asiin baatee karaa alaa baatu kanaaf inhiraafaa jechu jira jechuudha. Sifa silaa agartee sababa karaan sagaleedha cufamee sagaleen karaa banaa mirgaa isaatii fi bitaa arrabaatiin harkattee baate tanaatiitu inhiraafa jedhama jechuudha. Akkuma san ammallee inhiraafni qubee raa'ii biratti qubeen raa'iitii soggaa sagaleen jalaa deemaa ol dhufte bakka silaa raa'iin irraa bahutti qubeen arrabni karaa itti cufa. Cufiinsi arrabaa ammoo hoggaa qubee raa'ii akka reefuu sanii miti faallaadha. Reefuun tana laamiin guutuu guututti asiin itti cufeeti sagaleen moggaa bitaatii fi moggaa mirgaatiin baati. Raa'ii biratti ammoo akkuma yeroo dura amma dura hedduu dubbachuu turre raa'iin qaawa banaa tokko walakkaa kanatti hambisaafii jenna. Walakkaa kanatti hoggaanii fi qaawni san hafe asii itti akkana cufa. Sagaleen jalarraa deemaa hoggaa dhufte walakkaa amma asitti si agarsiisu jiru kana agartee walakkaa tanaani karaa alaa gayyaatii jechuudha. Walakkaa tanaan karaa alaa gayyaa'uu kanaatiitu waan gamanarraa fi gamanarraa as dabdee walakkatti as dabdeef sifa inhiraafaa qabdi ja'amte jechuudha. Waan amma afaaniin dubbadhe kana harkaan isinitti agarsiisuu yaalii godhee jechuudha. Fakkii isaa asirratti waliin laalla. Inhiraafu laami sifa inhiraafaa kan laami. Kun akkuma argu jirtan manzarun amaamiyyun lishakli lisaani asnaa an-nutqi billaamii jedha. Laalcha gama fuulduraa akkaataa arrabaa hoggaanii fi qubeen laam dubbatamu. Laamiin akkuma reefu jennee sagaleen isaa jala kanarraa deemaa dhufte. Sagaleen hoggaa jala kanarraa deemaa dhufte arrabni akkuma reefu isiniin jedhee duran labbaa gala. Kanaaf sagaleen cinaan takka asiin baati karaa alaa cinaan takka gama duubaa saniin baati. Gama mirgaatii fi gama duubaa wanni baateef arrabaa duran labbaa galee jenna. Akka gaariitti addisii bahuuf arrabni yoo akkanatti karaa duratti cufe kan gama mirgaarra jirtu kanatti jechuudha. Sagaleen garii asiin baati garii asiin baati jechuudha. Dabiinsa sagalee kan asii fi gamanaan bahu kanaatiitu inhiraafa jaamaa jechuudha. Gariin namaa sagalee dabsuu kana qubee akka waan arraba dabsuu fudhateeti maal jaa hoggaanii fi agartee qubee laam qara'u laafaa jaa laa laa jaa. Arraba maaliif dabsita jettee yoo gaafatte sifa inhiraafaa qabaa siin jaa. Kan sifa inhiraafaa qabu sagalee qubee laami malee arrabaa miti arraba rabbii diriirsee si keessatti uume. Arraba diriiraa rabbiin si keessatti uume ati maaliif dabsita? Wanni dabaa kanii fi ammoo asitti dubbachuu jirru sagaleetu karaarra dabe malee arrabaatu jajallataa jechuudha jechuudha. Kanaaf inhiraafni sagalee laamii keessatti argamu akkaataa kanaa jechuudha. Akkuma san ammallee itti aansee adda baasuudhaaf daran arraba gama gubbaatiin sagaleen hoggaa akkana yaa'aa dhufte bakki laamiin irraa bahu adnaa haafatayil lisaani kan jenneenii turre isai halluu biicaa qabdu tana karaa bitaatti tan argamtu. Sagaleen jalarraa hoggaa deemaa dhufte gamni kun guutumaan guututtuu a'ama gama gubbaarratti karaa itti cufa sagalee tanatti. Kanaafi sagaleen tan asiin deemaa dhuftees tan asiin deemaa dhuftees gama lamaan mirgaa fi bitaatiin baatii jechuudha. Akkuma reefu gamanatti ilaallee. Yakuunu inhiraafu sawti ni argama inhiraafni sagalee qubee laam ilaa jaanibay xarafi lisaani gara moggaa lamaatti akkuma asitti argu kana gamaa fi gamana jechuudha. Maalii fi moggaa lamaan arrabaatti karaa moggaa lamaan arrabaatti taha jennaan inhiraafni qubee laam liictiraadi xarafi waan fiinxii arrabaa labbaa dura galee fi karatti dura karaa dura cufee fi xariiqa laami karaa laam jechuudha. Kanaafi inhiraafni qubee laam kana fakkaataa jechuudha. Inhiraafni yookaan sifti inhiraafaa tan qubee raa'ii ta'u jennaan akkuma reefu duraa dubbachuuf yaali sun sagaleen jalarraa deemaa hoggaa dhufte faallaa agartee laamiiti jechuudha keessiin taatu. Sagaleen jalarraa deemaa dhufti bakki raa'iin irraa bahu gama kanaa fi gama biicaa irratti argitan kana jechuudha. Halluun lamaan tun tan a'ama gama gubbaatii waliin taatee karaa raa'itti cuftu. Qaawni ammoo sagaleen bahuudhaaf harkisiisu jiru kun qaawa silaa waraqaa arrabaatiin karaan banamu kan jenne suni jechuudha. Sagaleen gama kanaa fi gama kanaanis guutumaa guututti hoggaa yaa'aa dhufte akka qubee ta'anii karaa banaan harkattu karaan gamaa gamanaan itti cufamnaan hanga banaa asiin jirtu saniin yaa'aa jechuudha. Yaa'insa gamanaa fi gamanatti as dabdee yaatu kanaatu maal jedhama? Inhiraafa jedhama jechuudha. Akka asitti illee arguu jirtan amma durallee irraa dubbannee turre Sagaleen jalarraa baatee hoggaa dhufte karaa akka asitti argitu kanaan karaan itti cufama. Qaawa xiqqaa asitti argu jirtu kana qaawa xiqqaa asitti argu jirru kanaani sagaleen baati jechuudha. Kana fakkaata. Amma raa'u ammoo raa'iin fabilcaksi faallaadha je. Faallaa qubee laami jechuu inhiraafni isiidha. Yanharifu sawtu, sagaleen ni dabdi, sagaleen ni daba, bihaa raa'ii kanaan, min jaanibay xarafi lisaani, moggaa lamaan xarafa arrabaatirraa, ilaa wasatihi, gama walakkaa isaatti as dabaa jechuudha. Walakkaa arrabaa, moggaa lamaan arrabaatirraa gama walakkaa arrabaatti as dabaa. Dabiinsa kanaatu sifa dabiinsaa yookaan tan inhiraafa jechuu jirruun tana qubee tanaaf kannaa jechuudha. Gariin hoggaanii fi agartee bakka tanatti akkuma harku jirtan gariin namaa raa'ii kana sagaleen itti cufa karaan itti cufamuudhaa wajjiin hoggaa raafa jedhu karuma itti cufame kana gajjabeessee bakka tana jechuu guutumaa guututti osoo banaa silaa sagaleen baatuuf tana hin kannineef hin banneef guutumaa guututti itti maxxansa. Banaa tanaas hin kennuufi, guutumaa guutuu karaa itti cufa jechuudha. Gaafa kana sagaleen jalarraa deemaa dhufte karaa baatuun dhabdi. Sagaleen gama jalaatii deemaa dhufte karaa baatuun dhabdi. Dirqama bahuudhaaf arrabni karaa duraa banee deebi'uu qaba jechuudha. Arrabni dhugaa karaa duraa banee ol deebi'e dirqamatti raa tara takkaa ja'a. Ammaas sagaleen haftee jirti waan taateef lammaffaa karaa banuufi barbaachisa. Akkaatuma kanaan faraqa hedduu deddeebi'ee cufamaa jechuudha. Banamee cufee, banee cufee, banee cufa sagalee baasuudhaaf. Wanni kun maalitti geessa jennaan itti as dhufaa jirraa. Takriira dhoorgamaa sababaa guutuu guututti karaan itti cufamuu kanaatiif deddeebi'iinsa raa'iin silaa hollachuu qabu hollannaa isaa kan daangaa bahutti isa geessa. Arrahmaani arr qarii dila tana tan fidu walakkaan arrabaatun banaa tahuu fi dhabuudha jechuudha. Sagaleen jalarraa deemaa dhuftee karaan guututti cufamaa taanaan maal taati? Dirqama arraba duraa kaafte. Arraba duraa kaaftee ol deebifti. Deddeebiinsi arrabaa kan ka'ee deebi'u kun inni maal uuma? Karaa takriira dhorgaa ta'e uuma. Sifa takriiraa insha Allah itti gaddeemu jirra. Kanaaf akkaataa kanaa jechuun inhiraafa jechuun. Asitti illee addaan baasumaa fi kaniif deebi'ee nu fide manzarun amaamiyyun lishakli lisaani, akkaataa arrabaati ilaalcha gama fuulduraa kan akkaataan arrabni tahu, asnaa'a hoggaa, annutqi birra, hoggaanii fi agartee raa'iin dubbatamu jechuudha. Kuma reefuun tanaa bakka kanatti raa'iin walakkaa isaa kanaanii sagaleen gara walakkaatti as dabdi jennee, moggaa lamaan bitaaf mirgaa kanarraa sagaleen jalarraa hoggaa yaa dhufte walakkaa kanaan gara alaa gabbaatii jechuudha. Inhiraafa raa'ii jechuunis isii kana jechuudha. Qubeen lamaan tun sifa inhiraafaa ja'amtu tana tan qabdu isii lamaan tana qofaa jechuudha. Akkaataan isin itti qabdus akkaataa asii olitti irraa baane kana jechuudha. Tun beeyna inhiraafi laami warraa wal cinaa qabnee ilaaluu jidduu inhiraafa laamiitii fi raa'ii. Laamiin hoggaanii fi agartee sagaleen isaa dabdu. Sagaleen jalarraa deemaa dhufteeti walakkarraa gama bitaa fi mirgaa dabdi. Waan walakkaan guututti karaan itti cufamaa ta'eef jecha akkuma reefu dubbannee gama bitaa yookaan gama mirgaa karaa lamaaniinuu baate sagaleen hoggaa lama. Al, laa, al hoggaa jenna. Akkuma gamanatti arguu jirtan kana jechuudha. Raa'iin ammoo faallaa isaati jenne reefuuhu, sagaleen gama lamaan bitaa fi mirgaarraahi karaa walakkaa arrabaatti as dabdii jechuudha. Waan moggaan lamaan arrabaa karaa itti cufuuf jecha. Akkaataa kanatti taha inhiraafni qubee lamaan kanaatiis jechuudha. Sifti itti aantu sifa faallaa hin qabnerraa isiin shaneessoodha. Sifa takriiraa tan amma itti dhufna jennee dubbachuu jirru tana. At-takriiru, takriira, sifti faallaa hin qabnerraa shanaffaadha. Takriira jechuun maal jechuu? Huwa irticaadu xarafi lisaani. Hoollannaa fiinxa arrabaati. Yokaahu qar kan jiru san hoggaaraan dubbatamu. Hoollannaa fiinxa arrabaati, qar isa kana jechuu kana baana. Arrabaa kana birraa'i, raa'iidhaan jechuudha. Hoggaa raa'iin dubbatamu hoollattuudhaatiitu hoollannaa isiin hoollattu saniitu takriira jedhama. Sifti agartee takriira jedhamtu ibsi isii irticaadu طرف اللسان بالراء ارتعادا خفيا. Hoollannaa fiinti arrabaa raa'iin hoollatuuni takriira jedhan. Hoollannaan sunuu dhokattuu kan taate jechuudha. Ta guutuu guututti dhabamtu osoo hin tahin dhokattuu kan taate. Maaliif hoollannaan hoggaa qubeen raa'ii qara'amu fiinti arrabaa hoollatu tun dhokattuudha ja'a? Maaliif dhokattuu taati hoo? Wanni isiin dhokattuu taateef natiijata diiqi makhrajiha, sababaa waanii fi iddoo qubeen raa'iin irraa baatuu tan dhiphoo taateef jecha jechuudha. Sagaleen karaa akkuma reefu dubbannee bakki sagaleen keessa isiidhaaf baatuun san waanii fi raa'iin dhiphoo qabduuf jekkaahu rakkoo bakka taate waan qabduuf jecha sagaleen qubeen raa'ii kun takriira dhokataa waa xiqqoo takka qabaa jechuudha. Irticaada yookaan hoollannaa amma dubbachuu jiru tana xiqqoo takka qaba. Xiqqoo sanii yookaan dhokattuu saniitiitu takriira jedhama jechuudha. Sifa takriiraa jedhama jechuudha. Hoollannaa arrabaa tan fiinxaa arrabaa hoggaaraan dubbatamu hoollattu tan dhokattuu taateeni maal jedhan? Takriira jedhanii jenna. Maaliif hoollannaan arrabaa tun dhokattuu tan taate taati jennaan, waan iddoo raa'iin irraa bahu tana karaan isaa dhiphaa tahee fi iddoon isiin irraa baatu sun rakkoo waan taateef jecha jechuudha. Kanaafuu ja'a sarara diimaadhaan barreessee jechuudha. Qalama diimaadhaan yookaan halluu diimaadhaan barreessee, walyahdari alqaari'u, haa baqatu, haa dhorgamu namichi Qur'aana qara'u, min almubaalagati fi takriiri, daangaa bahuu irraa takriira keessatti haa baqatu. Takriira godhuu, sifa takriiraa tana kannuufii keessatti daangaa bahuurraa haa baqatu. Almu'addii, takriirri daangaa bahu sanuu kan geessu, ilaa zuhuuri akthara min ra, raa'iin tokkoo ol argamuudhatti kan geessu. Akkamitti raa'iin tokkoo ol argama sababaa takriirri daangaa baheef? Akka reefu dubbanne sunitti, yoo qaawa silaa yeroo raa'iin qara'amu qaawa jiru, qaawa san banuufi yoo qabaattu taatee guututti akkana cuftu taate, dirqamatti sagaleen jalarraa deemaa dhufte dhiibbaa arraba silaa karaa cufe kana gootiin je, karaan isa isiin baatuun ka biraa waan hin jirreef. Kanaafuu arrabni faraqa takka duraa ka'a. Hogguu inni duraa ka'e sana ra taha jechuu. Deebi'eeti ammaas cufa karaa raa kana jechuuf, ammaas ammallee cufaa kana karaan sagaleen haftee jirti bahuufi dhiibbatti. Dhiibbaan tun maal goote? Ammaas arraba duraa gakkaafti. Akkaatuma kanatti faraqa meeqa deddeebi'ee arrabni kun gama gubbaa wal jala deddeebi'ee tuqa. Wal jala deddeebi'ee tuquun kun takriira daangaa ba'u kan jedhu kana geessiti. Takriirri kun daangaa bahu kun ammoo arrabni raa'ii faraqaa hedduu akka baasu godha jechuudha. Akka fakkeenyaatti arrahmaani hoggaa jennu, yoonii fi karaa itti cufnee takriira daangaa ba'u kana jennu, fakkeenyi isaa arrahmaani arr jaa jechuudha arrabni. Arrahmaani wanni nii fi arrabni akka qarja'uuf karaatu itti cufamee hin jiru guutuu guututti. Banaan yoo kan jiraanne taate arrabni akka kana ta'a. Takkaahuu ammallee faallaa kanaatti namni garii arrabuma kanaahuu bakka raan irraa bahuun osoo hin geenye sagaluma afaan keessa akkanuma yaatu takka keessattuu haawwan faa qabaa sagalee akkasii osuma arraba kana gama gubbaatiin raa furdaan ja'a jechuurraa kan ka'e arrahmaani ja'a. Allah sagaluma furdoo alifii furdaa fakkaatu takka kan bakka raan irraa bahu saniinuu walitti hin dhiyaanne jechuudha. Bakka raan irraa bahuun arraban tuqu arrahmaani ja'a. Kunis takriira irraa hin fagadhaa takkaahuu osoon takriiraan dhoysa ja'uuti guutumattuu raa dhabamsiisa. Ra'ii bakka inni irraa bahu osoo arraba bakka saniin hin tuqne sagalee afaanuma keessa oofee jechuudha. Ha lammaffaa ammoo akka reefu jenneef dogoggora lammaffaadha. Bakka silaa raan irraa bahu tana qaawa hin hambifneef sagaleedhaaf. Qaawa sababaa cufeef raan faraqaa hedduu deddeebi'a jechuudha. Kanaafuu ja'a, wa akhfi takriiran idaa tushaddadu, raa'iin hoggaanii fi agartee shaddii qabaatte takriira dhoysii jaa jechuudha nazmii isaa keessatti Ibnul Jazariin Jazarii keessatti. Kanaaf raa'iin qaawni san hoggaa banameef raa arrahmaani arrahmaani guutuu guututti isin qabdu hin ja'amu, guutuu guututtiis ammoo daangaa hanga isiin baatuttis takriira kana hin kennamuufi jechuudha. Haga tokkootu kan namaaf hangi san dhokatee kan namaafi jechuudha. Arrahmaani, arrahmaani akkasitti taha. Rabbanaa, rabbanaa sin ta'u jechuudha. Dangaan itti qabaasetti rabbanaa agartee takka arrahmaani kunis hin tahu. Rabbanaa, arrahmaani, arrahmaani. Kanaafuu sifti takriiraa tan qubee raa'iitiis kana fakkaatti jechuudha. Insha Allah arraaf asirratti nuuf haa gahu. Sifti faallaa hin qabne tan arra qaraane sifa sadii, sifa sadii. Isiin sadeen takkaffaa irratti sifa liiniiti qaraane. Sifa liiniiti jechuun sifa qubee waawii fi yaa'iitii jenne. Sifa qubee waawii fi yaa irratti dubbatamte. Hoggaa isaan sukuunaa qubeen isaan duraa fathaa qabaatanii dhufan sifa liin ja'amuudhaan qubee lamaan tanarratti dubbatamtee jenne. Wanni qubeen lamaan tun hoggaa fi sukuuna tahanii qubeen isaan duraa fathaa taate liin ja'amtee yaamamteefis sifa tana qabaatteefis waan hoggaa bahan laaftutti sifa isii keessa yookaan bakka irraa bahan keessa dabramanii fi jenne. Fakkeenyaaf Quraysh, Khawf jennee faa fudhanne. Sifti lammaffaa tan qaraane ammoo irra sifa inhiraafaati. Sifti inhiraafaa dabiinsa sagalee qubee lamaati jenne. Isaanis qubee laamii fi raa'iiti. Dabiinsi sagalee sun wanni argamuuf waan karaan sagaleen baatuuf dhiphaadhaati yookaan guutuu hin tahiniifi jenne. Wanni guutoomina hin qabaanneefis arrabni waan sagalee duratti karaa cufuufi jenne. Qubeen sifa inhiraafaa tana qabdu lama jenne, isaanis laamii fi ra. Sifti itti aantu tan arra baranne sifa takriiraati. Takriirri qubee takka qofa qaba. Tokkichinis qubee ra'i. Takriira jechuun hoollannaa fiinta arrabaa dhokattuu tan taate tan hoggaa raa'iin qara'amu argamtuuni maal ja'an jenne? Takriira ja'anii jenne. Arraan tanaa kanuma fakkaataa. Insha Allah arraaf asumarra bullaa. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نمي قافي قبدا. Deebisa banadha ustaad.